qabeenyi guddaan addunyaa kanaa siif maali? Waan namni biraa arguu hin dandeenye ba'achaa jirta. Harreen sooressa natti fakkaatti. Harreen sooressa natti fakkaatti. Humniti tokkummaadha. Humniti tokkummaa. Akkas jettee yoo kan yaaddu ta'e gadi ba'ii addunyaa tana ilaali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota kabajamtoota amaanaatu akkam jirtu amma taqeessiti jala jirtu bakka jiraatan isin jecha akkasuma warri amantii biraa shama harka fuune obboleen kiyya hunda keessanoo salaamtaan keeta onni raaqaati bakka isin jirtu itti sanaara qabdu isin jecha welcome family baga nagaan dhuftanii isin jaa warri mana kanaaf haaraa taatan like subscribe godhuu hin dagatinaa isin jaa warri family kiyya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaa isin jaa akkasuma family arra maaliin qabadee isinii dhufe yoo jettan taate qabxii 5 qabadee isinii dhufe qabxii 5 tana viidiyoo tana hanga dhumaatti ilaaluu hin dagatinaa isin jaa akkasuma like godhuudhaan haa eegalluun isin jaa na wajjin turtii gaarii family akkasuma family arra qabxii 5 waliin laalla viidiyoo tana hanga dhumaatti ilaaluu hin dagatinaa isin jaa yaada keessan irratti kannadhaan isin jaa isinis anis yaada kiyya irratti kannadhaa okay qabxiin 5 tokkoffaan qabeenyi guddaan addunyaa tanarraa ati qabdu sammuuteeti. Tokkonaa isinitti dha. Qabeenyi guddaan addunyaa tanarraa ati qabdu fayyaateeti. Addunyaa tanarraa yoo fayyaa qabaatte, yoo sammuu qabaatte waa hunda godhuu dandeessa. Yoo sammuu qabaatte, yoo fayyaa qabaatte dalagattee jijjiiramuu dandeessa. Ol kaatee deemuu dandeessa. Faamilii kee wajjin jiraachuu dandeessa. Hiriyoota keetii wajjin gammaddee taphachuu dandeessa. Bakka barbaadde san gahuu dandeessa. Kaayyoo fi karoora kan kee galmaan gahuu dandeessa. Yoo fayyaa qabaatte, yoo sammuu qabaatte. Sigalee fayyaa qabaatte sammuu yoo hin qabaanne faayidaa hin qabdu. Sammuu hin qabaatte fayyaa yoo hin qabaannes faayidaa hin qabdu. Qabeenyi guddaan ati addunyaa kanarraa qabdu sammuu qabaachuu fi fayyaa qabaachuudha. Sinigalemi sammuu qabaachuu fi fayyaa qabaachuudha. Jireenya kan kee keessatti waan lameen kana sirriitti galateeffadhu rabbii kan kee yookaan waaqa itti amantu sirriitti galateeffadhu. Fayyaa yookaan sammuu kan kee. Qabxii tokkoffaan kana. Isinis yaada keessan irratti kannadhaa. Lammaffaa mataa kan keetii waliin gara laafummaa ta'e yookaan mataa kan kee waliin jabina qabaadhu yookaan obsa qabaadhu. Maaliifin kana siin jedhanii beektaa? Wantoota namni biraa arguu hin dandeenye, quuqaa namni biraa sirratti arguu hin dandeenye ba'achaa jirta waan ta'eef. Yoo mataa kan keetii waliin diina kan fitti taatu taate namni rakkina keessi wajjin ba'atu hin jiru. Ni jaalattaa miti, ni abdattaa miti, ni qabaattaa miti osoo waan feete taateewu miidhaa takka tanatti namatti himachuu hin dandeenye keessa kan kee keessa nama jirti. Saniifuu mataa kan keetii wajjin mataa kee wajjin gara laafummaa ta'e yookaan tokkummaa ta'e mataa kee wajjin. Akka namni biraa si miidhutti deebitee mataa kee if hin miidhin. Ani jabduudha. Nin danda'a. Fittiimi bakka wanta silaa namni biraa dhufee siin jiru san ati fittiin jee. Yoo ati ifiin hin jenne kan biraa dhufee siin jechuu hin danda'u. Saniifuu mataa kee wajjin tokkummaa uumiin siin jaa. Okay? Akkaataa keessi jirtutti waan godhu jirtu irratti mataa kan kee galateeffadhu. Sigalee mataa kan keetiif jabina ta'een siin jaa. Sadaffaan yoo ciminanii hojjechuun gatii nama kafalchiisa ta'e harreen sooressa natti agarsiisa. Ciminanii hojjechuun yookaan seeraan hojjechuun gatii nama kafalchiisa yoo kan ta'u ta'e harreen sooressa natti fakkeessa yookaan sooressa natti agarsiisa. Namni tokko yoo kan humnaan dalagu taate hanga jiruusaa yookaan hanga umriisaa yoo kan nama dalagu taate harreen maal sitti fakkaatti? Sooressa. Yookaan sooressa natti agarsiisaa jechuudha. Sadaffaa. Saniifuu maal godhuu qabda? Ati hanga tattaaffattu keessatti eenyu olitti akka dandeessu sammuu tantee
amansiisuu qabda. Yookaan akka dandeessu yookaan akka jabduu taate sammuu dandeetitti himuu qabda. Namni harree malee bakka sooressaa san hin qabu. Garuu akka dalagaa isiitiin harreen sooressa natti agarsiisa ani. Afuraffaan addunyaa kanarraa wanti humna qabu yoo jiraate tokkummaadha. Addunyaa kanarraa wanti humna qabu yoo jiraate tokkummaadha. Maaliif siin jenni beektaa? Yoo tokkummaan jiraate biyyi ijaaramti. Yoo tokkummaan jiraate bultiin ijaaramti. Yoo tokkummaan jiraate hiriyoonni ijaaraman. Yoo tokkummaan jiraate jaalalti jiraatti. Saniifuu tokkummaan sirriitti si barbaachisa. Saniifuu addunyaa kanarraa wanti humna qabu yoo jiraate tokkummaadha. Akka yaada kiyyaatti. Addunyaa kanarraa wanti humna qabu yoo jiraate tokkummaadha. Qabxii amma karaa qabxii shanaffaa yookaan qabxii akhiraa waliin. Qabxii shanaffaa yoo jireenya kiyya baay'ee ulfaataa jettee kan yaaddu ta'e gad bahiitii addunyaa kana ilaali. Yoo jireenya kiyya baay'ee ulfaataa jettee kan yaaddu ta'e gad bahii addunyaa kana ilaali. Sababni isaa meeqa kan sirra miidhamaa akka jiru ni agarta. Sanbooda rabbii keetiif yookaan waaqa keetiif galata rabbii keetiif galchitaa jechuudha. Jireenya kiyya baay'ee rakkataadha yookaan an baay'ee miidhamtuudha yookaan ani baay'ee rakkoo keessa jirettee yookaan yaaddu taate gabbahiiti addunyaa kana ilaalee siin jaa. Akkasi qabxiin shanaffaa yookaan qabxiin akhiraa kana fakkaata. Akkasii hordoftoota kiyya warri mana kanaaf haarawaa taatan viidiyoo tana ilaa arma laaltan hundi keessan like subscribe godhuu hin dagatinaa isinin jaa. Warri mana kanaaf haarawaa taatanii warri faamilii kiyya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaa isinin jaa. Yaadaan ani fide kana yookaan waan anan dubbadhe tanarratti isinis yaada qabdan kannachuu ni dandeessanii isinin jaa. Karaa komantiitiin karaa isiniif banaadhaan isinin jaa. Akkasuma faamilii hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naaf turaan isinin jaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Bye bye.